Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtu? Uummata Oromoo, uummata qaalii, uummata jaalalaa, uummata kabajaa, hordoftoota kiyya gara YouTubeiitiin na hordofaa jirtan hundi keessanuu, nageenyi Rabbii guddaa bakkuma jirtanitti isin wajjin haa jiraatu isiniin jedha. Akkam jirtan mee? Nagaa qabdanii? Isin jirtanii akkamii? Ani nagaa kooti, alhamdulillah jira. Kun har'a dhufeen jira. Turtii ji'oota hedduutiin booda har'a deebi'ee dhufeen jira. Akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Baga jiraattanii. Bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa, kan jaalalaa isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Akkasuma warroonni chaanaala kiyyaaf haarawaa taatan ammoo subscribe gochuun dagatina. Hordoftoota kiyya kan turtan like, share fi akkasuma commentii naa barreessuu hin dagatina. Amma deebi'een jira. Baga nagaan na eeydanii na simadhaa inni isiniin jedha. Ani nagaa kootii, haaluma jiruutii fi haaluma qilleensaatii wal qabateeti kan inni bade jechuudha. Kanaaf asumaanuu namni hin galateeffachuu barbaadu Amiin Awwaltuubi, hedduu takka galatoomii, ulfaadhu sin jechuu barbaada. Nama hedduu takka na gargaaree, nama hedduu takka na cinaa dhaabbateedha. Galatoomii, ulfaadhu, kabajame, wayyoomii itiitii atootii siin jedha. Rabbiin duniyaa akiraa si haa milkeessu, qaalii fi kabajamaa gaarii namaa jechuudha. Kanaaf hordoftoota kiyyaaf baga naaf jiraattanii. Amma deebi'een jira, inshaallah waan tokko tokkoon walitti deebinaa isiniin jira, waan tokko tokko qabadhe. Kanaaf yaalli jireenya biyya namaallee beekamaadha, rakkisaadha. Inni biraa ammootu shabakaadha wal qabatee yookaan ammootu WiFiin illee akka carraa argadheetiin dalaguu hin dandeenye. Kaardiidhaan ammootu data yeroon hidheetiin gadiin dhiisa, yeroo gadi naan bu'u Chromeii keessaan bahu kanarra kedheetiin isin jalaa badee isiniin jedha. Ammaaf deebi'ee dhufeen jira. Ani nagaa kootii, hamtuun takkayyuu hin jirtu. Kanaaf na simadha, YouTubeii kiyya shareii naa gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kan akka wal kabajnu, akka wal jaalannu, warroota YouTubeii wajjin dalagaa turre, akkasuma namoota YouTubeii hin dalagne kana hordofaa turtanii hundi keessanuu kabajaaf jaalala guddaan isiniif qaba. Baga naaf jiraattanii, baga nagaa taatanii isiniin jedha. Inshaallah wantoota tokko tokko qabadhee isinittiin deebi'a. Hanga deebinee wal agarrutti ammootu nagaan naa turaa isiniin jechuudha. Oromoon warra jaalalaan guutuu qe'ee nagaan lallabu, ormi itti baqatee kan hin bulle hagabu, warra bishaan gaafannaan okoleen aannan obaasu, warra waloo waloomee tokkummaan diina saaraasu, warra mudhiin zinnaaraa sabboonummaan jiraatanii haqa isaanii morma kennu, dhugaa namaatti hin darbanii, hidda dhiiga isaanii keessa gootummaatu dhikkifata, lolat ba'ee tokkummaatiin yeroo maraa hinjifata. Saba guddaa akka Oromoo biyyi isaanii kan badhaate, Oromiyaa dachee jiituu uumaan tolchee isaaniif laate. Hin argamne dachee irra akki isaanii tasan jiru. Diinni naafee isaan lola tooftaa meeqaan jijijjiiru. Addaan qooduuf ilmaan aayyaa shira meeqaan dadhaban. Daran xiiqii keessa gashuun ittuu caalaa tokkoomsan. Hirbuu qabu kan hin cabne Oromummaan dhiiga isaanii jedhee ragaa nuuf ba'e, diinnu nutti naafe osoo taane akka isaanii.